خي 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 خيني خانا يا شفيرا دابي مخينا أبان دكانا جوفي دكانا دابي وجي ربي تسيقوتا سأنا ما سأ سلاتا خي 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 خيني خانا يا شفيرا دابي مخينا أبان دكانا جوفي دكانا دابي وجي ربي تسيقوتا سأنا ما سأ سلاتا خي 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 خانا يا شفيرا دابي مخينا أبان دكانا جوفي دكانا دابي وجي ربي تسيقوتا سأنا ما سأ سلاتا صلاة صلاتي صلاة صلاتي صلاة صلاتي صلاة صلاتي وهي هونغو ويا غسارة أنا من سلاني صلاة صلاتي صلاة صلاتي صلاة صلاتي صلاة صلاتي ويا هونغو ويا خسارة أنا من سلاني خنجرات Share godhaa keessaa dhiiftanii hin bahinaa. Har'a darsiin irra darsii haalaan bareeda. Salaata keenya irraa waan nu barbaachisu daqiiqaa muraasaaf insha Allah wajjin ilaalla. Barakallahu fiikum. Share walii godhaa. Wala feera barakallahu fiikum. Jalqabuufan deema. Yoo beektellee yaadachiisa siif ta'a. Share yoo goote kan hin beekne biraan siif Meeqaa ga'a. fuuldura rabbii tahii geessanii qabrii hojii teetii wal gahii hojii kee tolfadhuu fuulduratti je'ii maal deebista rabbiif ammaan qophaahii waan si gaafatu gaafa wal gahii. Yaa hayyuu namaa yaa abshaala namaa yaa qaroo namaa yaa aaqila namaa guyyaan nu fuulduraa gaafiin isaa cimaa osoo sin gaafanneef gaafadhu ammaa osoo sin qoranne if qoradhu ammaa. Osoo guyyaan hin geenye Namni dafan dhufuuf ta'a fuula salaata kee rabbii tolfadhu. duraa ni gaafatama waan hojjeterraa khayrii taatu waa taatu sharriirraa salaata nuu laalan jalqaba durarraa naman salaan naman salaan wayyaa xiqqeenya wayyaa dararaa. Hedduun namaa salaannitti gaara qiyaamaan ni dhuftii beekinu fuuldura salaanni dhabamnaan qofteettaa tadaara naman salaan naman salaan wayyaa xiqqeenya wayyaa dararaa. Share godhaa please. خي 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 الخيني خانا يا شفيرا دابي مخينا أبان دكانا شوفي دكانا دابي وجي ربي تسيقوتا سأنا ما سأ سلاتا رسول جان سلاة هدرا قرقر بافتو مؤمنا في كافرا بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد بوليان إسلاما أكم جرتن أكم بلتن أكم أولتن نبرا أكم أولتن إذا درسي تكيز برنوتا الراكي ستواني لالو niyyaa salaata kana hogguu seenuuf deemtu niyyachuudhaa fi takbiiratul ihraam takbiirtaa ka jalqabaa kan ittiin salaata seentu. Ammaan dura waan barannee dhufnee as geenye keessaa waa'ee wudu'aa ni baranne wudu'aa guutuu wudu'achuu bakka itti salaattu xahaara godhachuu waan irratti salaattu xahaara godhachuu huccuun kee xahaara ta'uu qaamni kee xahaara ta'uu wudu'a guutuu qabaachuu eegasii booda maal jenne qibilaatti garagaluu eegasii boodoo suturaa kaayachuu waa of dura kaa wagguu salaatan suturaa kaayachuun haalaan barbaachisaadha. Suturaa kaayattee boodoo maaltu itti yaana jechuudha. Wanni itti yaanu niyyaadha jechuudha. Amma salaata seenuuf deemta. Salaanni kun obboleeyyan islaamaa dubbiin salaataa namni yoo dhugumatti salaata isaa kana tolfate Namni salaata isaa tole, namni salaata isaa tolfatee guyyaa qiyaamaa ni milkaa jechuudha. Warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Salaata ka gubbaa kanaa qofatu hin ta'in keessaanillee waan qaraanu kana qalbiidhaan jala deema jechuudha. Utuu qalbiin bakka biraa waan biraa dalagaa afaan hin dubbatan utuu hin ta'in qalbiidhaan illee jala deema. Amma osoo takbiiraan jedhin eega wudu'attee dhaabbattee waa hunda tolfattee booda niyyaan jiraachuu qabaa jechuudha. Niyyaan kun eessa bakki niyyaa kun? Qaala Nawawiyyu hiya alqasdu jedhe. Qasdiidha. Niyyaan kun eessa bakkise? Qalbii keessa jechuudha bakki itti niyyaan kun argamu. Qalbii keessatti niyyachuu jechuudha salaata salaatuuf deemtu kana. Calliftee makaatee Allahu akbar hin jettu. Osoo salaata salaataa jirtu kana salaata waajibaa ta'e, sunnaa ta'e, zuhurii ta'e, asrii ta'e utuu qalbii kee keessatti hin dubbatin akkasumatti kaatee hin dhaabbattu jechuudha. Niyyaa qabaachuu qabda jechuudha qalbii keessatti. Niyyaa hogguu jennu dirree baaftee usalli farda salaata kadaa isin barbaachisu jechuudha. Ka barbaachisu maali? Qalbii keessatti qabachuu. Ragaan kanaa maali? Wakaana sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaquulu ka jedhu ta'e innama al'acmaalu binniyaat. Dalagaan wanni inni ittiin fayyaa ta'u, dalagaan wanni inni ittiin qeebalamu, dalagaan ilma namaa wanni inni ittiin qeebalamu niyyaadhaanii jedhe. Namni qalbiidha yoo niyyate dalagaan namaa qeebalamaa jedhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ilmi namaa hundinuu sawaaba takkii galata waan niyyatee argataa jedhe jechuudha. Kanaaf niyyaan bakki isaa qalbiidha malee arrabarraa miti jechuudha. Niyyaan bakki isaa bakki niyyaan kun bakki niyyaan irraa argamu qalbii irraa argama malee arrabaan usalli farda salaata kaza jettee haasa'uus hin barbaachisu jechuudha. Wanni si barbaachisu maali? Qalbii keessatti niyyattee zuhurii salaatuuf akka deemtu asirii ta'us eegasii booda maal jetta? At-takbiir Allahu akbar jetta jechuudha. Allahu akbar hogguu jettu Rabbii waa hundarra isa guddaadha jechuudha. Waa hundarra isa guddaadha yeroo itti wanni hundinuu si biratti xiqqaate jechuudha Rabbi malee. ثم كان صلى الله عليه وسلم يفتتح الصلاة بقوله الله أكبر. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام صلاة جلقبو صلاة جلقبا مالين تكبيرة الإحرام. تكبيرة الإحرام كوني هالام برباچي سارة جور. تكبيرة الإحرام هالام برباچي سارة. تكبيرة الإحرام أما اللي أركاني أركان صلاتات يو تكبيرة الإحرام إنجير صلاتك ينجرو يجول. بك تكبيرة الإحرام كانت وان تكون نما يارتشيزو فدا الناس مالي نمني يرو تكبيرة الإحرام جرو. فكنيا مسجد رفتا إمامني ركوع الرجرة يرو هند نمني مستيكا كان دلقا إمامني ركوع الرجرة ati rukuu irrattan imaama dhaqqabadhaa jettee akkuma dhufteen Allahu akbar jettee ma rukuu adeemta jechuudha. Amma Allahu akbarii ta jette kuni Allahu akbarii kan ruku'aati malee silaa kan rukuni ka salaata ittiin hidhattu ka salaanni kee ittiin fayyaa ta'u sana hin jenne. Maal gochuu qabda? Dhaabbattee Allahu akbar eega jettee booda deebitee ruku'a imaama dhaqqabachuudhaaf Allahu akbar gadi buuta jechuudha imaama dhaqqabachuudhaaf. Akkas yoo akkas hin taane salaanni kee hin jiru jechuudha. Bakka kana ofirraa eegaa nama waan akkasii dalagullee yoo agartan yaadachiisaan isinin jedha. Wa amara bidhalika almusii salaatahu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni ajeeje eenyu namicha salaata isaa balleesse. Kamaa taqaddama hadiisi kun dabree jira. Namicha salaata isaa balleesse maal jedheen? Yeroo dhaabbattee eega booda yeroo dhaabbattu Allahu akbar jedhii jedheen jechuudha. Namicha salaata isaa balleesse sun namicha tokkotu jira. Hadiisi sun yeroo hedduu deddeebi'e waa'ee salaataa kana keessatti. Maaliif irra guddeessa sharxiidhaa fi arkaanni salaataa kun sanirraa fudhatame jechuudha. Namichatu masjida seenee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam masjida keessa taa'aa jira. Salaata Allahu akbar jedhee hidhatee qab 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 godhee akkuma lukkuu midhaan lafarraa guurtuutti eegasii booda ol as dhufee ergamaa Rabbiitiin assalaamu alaykum jeen. Wa alaykum assalaam salaatan salaanni deebisi salaati jee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Amma namichi itti deebi'ee amma salaata akkuma sana godhe. Itti deebi'ee ammas ergamaan rabbii hin salaanne deebii salaati jeen jechuudha. Yeroo sadaffaa irratti yaa ergamaa rabbii na barsiisi an kanarra salaatu hin beeku jedhe jechuudha. Kanaafuu namni salaata nama meeqas salaataa jira kan salaata immoo hin qabne jechuudha. Akka namichicha sana ergamaan rabbii waan jedha alayhi salaatu wasalaam ati nuu hin salaanne irra deebii salaatii jedheen jechuudha. Akkasitti nutis meebi nama hedduutu salaanni isaa hin jirre ta'a. Bakka kana jajjabaannee haa barannu walillee haa barsiifnuun isiniin jedha. Hoggas ergamaan rabbii waan jeen innahu laa tatimmu salaatu li ahadi min annaas hattaa yatawadda'a. Salaanni nama tokkoo nama salaanni nama tokkoo hin guutamu hanga namni sun wudu'a godhatutti jedhe. Fayyada'u alwudu'a mawdi'ahu hanga sirriitti wudu'a kana guutee bakka bakka isaatiin gahee wudu'a sirrii wudu'atutti salaanni nama tokko hin jiruu jedhe. Summa yaquulu Allahu akbar eega wudu'a fixatee booda yeroo salaata hidhatu Allahu akbar jedhe yoo hin jalqabne salaanni isaa hin jiru jechuu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wakaana yaquulu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam ni ta'ee kan jedhu maal jedha miftaaxu salaati axuhuuru furaan salaataa wanni salaata furu xuhuuru wudu'a yeroo wudu'a wudu'atteti furaa qabda jechuudha furaa argatte jechuudha. Hoggas waan jedhu watahariimuhaa wanni immoo haasaa fi waan silaa salaataan ala godhamuun hundi dhorgaa godhu maali? Allahu akbar attakbiir Allahu akbar jechuudha jedhe. Yeroo Allahu akbar jette haasaan sirratti haraamii nyaachuun sirratti haraamii waan silaa yeroo kaan godhuun gootu sirratti haraam maal malee du'aa'ii zikrii rabbii gochuu malee. Wataxliiluhaa wanni immoo deebi'ee halaal godhu salaata sana wanni fixu maaliin fixama salaanni sun attasliim salaamta assalaamu alaykum jennaan salaata fixatte jechuudha. وكان يرفع صوته بالتكبير حتى يسمع من خلفه. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام يرو الله أكبر جلو كان سجل ساول فور أجر أجر الله أكبر هنكنا مسبور أجر أجوتي. وكان إذا مرض رفع أبو بكر صوته يبلغ الناس تكبيره صلى الله عليه وسلم. قابر كمان ربي عليه الصلاة والسلام كبسته نمان صلاته سجل يدو سجل سايدو لنكاتو أبو بكر إسدوبا نمان أجيسو ترجع. قابر كمان ربي الله أكبر جري أبو بكر سجل الفوري الله أكبر جري نمان أجيسو ترجع. أما اللي رجمان ربي وانجر عليه الصلاة والسلام إذا قال الإمام الله أكبر فقولوا الله أكبر. يرو إمامني الله أكبر جدو إسنيز إسابودان الله أكبر جدا. أما كم مال نوفكنا إمام واجن أقول إمامني الله أكبر إمام واجن الله أكبر يتوجد يرون الله أكبر جريبودا أتس الله أكبر جتا يتوجد. كان التئانو رفع اليدين حركة الفورو يرو الله أكبر جتو كان أكم قوت حركة أكم التو الفوتا eessaan geessa waa'ee salaataa yogguu asirraa dubbatamu dhalaa fi dhiirris tokkuma jechuudha. Waan ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam dhalaan akkasitti salaatuu qabdi jedhee keessaan baasiniin wanni waa'ee salaataa ergamaan rabbii dubbate ergamaan rabbii godhe dhiiraaf dhalaaf illee wal qixa jechuudha. Rafu'ul yadayni harka wal fuudhu wagguu takbiirtaa kana jettu. وكان صلى الله عليه وسلم يرفع يديه تارة مع التكبير. ergamaan rabbii yeroo garii الله أكبر ما جرك سابه الفرجول الله أكبر والدوكا هركا كان سيقال مدي يروغري وتارة بعد التكبير يروغري مو الله أكبر جري إيجا سيبودا هركا ساكنا كيتي والفور أجل ندن دامتشول أما سيقال مني وتارة قبله يروغري هركا والفور الله أكبر جري تشول akka sadiitti gochuu dandeessaa jechuudha. Sunnaa ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Dhiyaadha. Amma isinii galee bakka takbiirtaa kana. Takbiirtaa yeroo jettu yeroo salaata hidhattu harka ol fuuta. Yeroo harka ol fuutu kana Allahu akbar waliin jechuu dandeessa. Harkas ol fuutee walumaan takbiirtaa jechuu dandeessa. Tokko wataaratan ba'da takbiir. Allahu akbar eega jettee booda harka ol fuudhuu dandeessa. Lama Wataaratan qablahu yeroo garii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal gochuu ture? Eega harka isaa akkas ol fuudhee Allahu akbar jedha jechuudha. Akka sadiitti hin danda'amaa jechuudha. Yoo nama tokko agarte nama isaa Allahu akbar jedhu yoo agarte hay harka ol fuutee harka eega ol fuutee deebistee booda Allahu akbar jetta jechuun hin qabdu jechuudha. Maaliifi akkasitti illee ni jiraachuu sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Amma isinii galamini. وكان يجعلهما حذو منكبيه ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam harka isaa kana yeroo ol fuudhu qiyaasa ceekuu isaa kana godha jechuudha. Kunoo as qiyaasa kana qiyaasa kana hin dandeessa jechuudha qiyaasa kana. حذو منكبيه وربما كان يرفعهما حتى يحاذي بهما فروع أذنيه. أما اللي يرو غري هنگا غرة قياسا غرة ساكن لمني قچه غرة ساكن لمني أكس تكي هنگس تكي أسيت هنگسيت اللي والفورو دنديسا جو أكا لمنو توجرا بكون سني قال وكان يجعلهما حذو منكبيه وربما كان يرفعهما حتى يحاذي بهما فروع أذنيه. hanga yeroo garii asittillee qiyaasa ceekuu keetittillee gochuu dandeessaa, qiyaasa gatiittii keetii jechuu kiyya, qiyaasa gatiittii keetittillee gochuu dandeessaa, qiyaasa gurra qaccee gurra keetii lammaniittillee gochuu dandeessaa jechuudha harka kee kan ol fuutu. Darsiin arraadhaa asumatti dhaabnaa jechuudha. Darsii arraa keessatti wanni baranne maali? Tokkoffaan niyyaa, yeroo salaata seentu niyyaa qabaachuu, calliftee salaata seenuu utuu hin ta'in zuhurii yoo zuhurii ta'e zuhurii Rabbiif jecha salaatuuf deema qalbii keessatti qabaachuu qabda jechuudha. Afaan hin jettu immoo usalli farda salaata kaza hin jettu, afaan hin jechuun hin jiru, bid'aadha sun. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabonni nama tokko irraa hin argamne jechuudha. Isaan salaata akkasiin salaataa ka jedhanii maqaadhaan qalbii keessatti niyyattaa jechuudha. Niyyaan bakki isaa qalbiidha malee arrabarra miti jechuudha. Tokko kana baranne jechuudha darsii irraa keessatti. Kan lammaffaa takbiiratul ihraam. Takbiiratul ihraamiin kun takbiirtaa ka duraa kun rukuniidha. Kun amma arkaana salaataa keessaa tokko jechuudha. Ka salaata ittiin seenan Allahu akbar jettee yeroo salaata seentu takbiiratuu ihraam jedhama. Takbiirtaan duraa sun dirqama jechuudha. Yeroo garii namni misteeka godha. Akkamitti misteeka godha? Imaaman dhaqqabadha jedhee matu Allahu akbar jedhee jilba qabata jechuudha. Takbiiratul ihraamii hin jenne, salaata hin hidhanne, ati akkasumatti imaaman dhaqqaba jettee matu dhattee jilba qabattee jechuudha. Bakka kanallee akka gaariitti hubadhaa. Yoo imaamaa ruku'arra jirtu yoo dhufte, imaamaa ruku'arra jiru yoo dhufte maal goota? Dhaabbattee Allahu akbar salaata hidhattee eegasii booda Allahu akbar jettee jilba qabattaa jechuudha. Akkasitti salaata hidhatta. Takbiirtaa inni duraa kun rukuniidha. Salaati yoo isan goone salaati keenya jiru jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam takbiirtaa kan hogguu jiru sagalee ol kaasuu ture jenne. Kan itti aanu maali? Harka ol fuudhuu. Harka ol fuudhuun kun ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam harka kana takbiirtaa wajjinis Allahu akbar yeroo walii wajjin takbiiraaf harka ol fuudhuu yeroo tokko harka ol fuudhee kee takbiirtaa eega takbiirtaa jedhee booda harka ol fuudhuu akka sadanuttuu ni jira jechuudha. Harka ol fuudhuun illee takbiirtaa wajjinis harka boodas takbiirtaa, takbiirtaa boodas harka ol fuudhuu dandeessaa. Akkasii jazaakumullahu khayran waan na dhaggeeffattanii fi Rabbiin khayrii duniyaa fi akhiraa Rabbi isiniif haa kennu, anaafillee Rabbi naaf haa kennu. Waan dalannuu fi waan goonu immoo Rabbiin isaaf jecha nuuf haa godhu. Sheer waliif godhaa, waa'ee salaataa kana haa barannu. Tokko jennee har'a waa'ee salaataa gasseennee jirra. Waa'een salaataa kun haalaan barbaachisaadha jechuudha. Maaliif jalqaba wanni Rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafachuuf taa'u salaata. Dura yoo salaati tole wanni kee hundinuu tole jechuudha. Yoo salaanni kee bade dalagaan kee hundinuu bilaash ta'e jechuudha. Hin jiru jechuudha. Maaliif salaata kanatu dura, qulfiin salaata kana. Salaanni kun hin tolle taanaan wanni tolu hin jiru jechuudha. Kanaaf salaata keenya kana tolchinu, salaata keenya kana haa barannu, waa hedduun nurraa irrata. Arra asuma irratti dhaabnaa. Baarakallaahu fiikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Sheer waliif godhaa, wal dhageessisa. Yoo sheer gootee namni ilaalee itti fayyadame, waan haaraa irraa barate namni itti fayyadame, atis akkuma nama asirraa dubbatu kanatti argattaa jechuudha. Kanaafuu sheer walii godhaa, bakka ilmii kanatti wal yaama, wal dhageessisa. Waan biraa'u yeroo itti gumnee teenyee daawwanna jechuudha. Waan biraa'u Yoo amma waan biraa dhaggeeffattee dhaggeeffattee boodarra of gaafatte, maalin buufadhe irra jedhimee boodarra ol gaafadhu, of gaafadhu. Nothing, wanni itti buufatte tokko hin jiru. Bakka akkasii kana teessee yoo dhaggeeffattee boodarra of gaafatte hoo, ahaa, arra waan haaraa waan tokkollee baan taane waan haaraa tokko barattee galtachuudha. Takkiis waan ammaan dura beektu kan irraanfatte san yaadattee galtachuudha. Bu'aa atillee argatte, akhiraa keetiif illee mana ijaarratte jechuudha. Maali bu'aa irraa argatta? Kanaaf yeroo hunda bakka ilmii, bakka waa irraa himamu, bakka gorsaa kana yoo agartan dhiiftanii biran kutina. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Galatoomaa hundi keessanuu. Barakallahu fiikum.